akka hoggana tokkotti akka nama saba kana dursuu tokkotti wajjiniin dhaqee waan sabi koo ta'e ta'uun dirqama kooti. Maal jechuudha Jawaar akkamittiin as ta'uu danda'a? Ilma eenyu dhaqee du'aaf? Eenyu dhaqee qabsaa'aaf? Eenyu guddisa baasa? Nama hundumtuu akkuma Jawaaris hin mararu dhallisaa hin marara. Hin jaallata. Akkamittiin eenyu dhaqee gatii kana haa kaffalu? Yoo tokkoon keenya yoo gatii baasne malee bilisummaan dhufuu hin danda'u. Freedom doesn't come free. Hin dhufu tola hin dhufu. Gatii itti kaffaluu qabna baasuu qabna. Ani kaffaluu hin qaba qooda koo isin immoo as teessanii dadhabdanii isa ormaaf dadhabdanii maallaqa argattan kaffaltanii isinis qabsoo keessa jirtu. Hundumtuu karaa isaa qabsaa. Inni qawwee fudhatee diina irratti dhukaasaa jiru tumaa jirus immoo qabsaa jira karaa isaa lubbuu isaa wareeguudhaaf achi jira. Kun hundumtuu wal qabatee wal simatee bilisummaan kan argamu. Malee akkuma itti teenyee isa barbaannu isa jaallannu nas taa'e isa kaaniin immoo deebi. Ani immoo dhaqee du'a Jawaar hin deema. Hin ta'u Jawaar inni akkasii hin ta'u. Hin ta'u. Inni akkasii hin ta'u walumaan deemna. Kanaaf waa'ee nageenya keenya nuyi kutannee itti deemaa jirra waan ta'eef waan tokko yaadda'ina. Ani immoo akka nama amanu tokkotti maala nama na beektu rifeensi mataa kootii tokkittiin gaafa rabbi jedhe malee hin buqqaatu jedhee yaadana. Alhamdulillah. Kanaaf waa tokko nuuf yaadu. Afaan Oromoo dubbatan malee garuu mootummaan kun mootummaa Oromoo miti kan ittiin jennuuf kanaaf mootummaa Oromoo miti. Tokkoffaa nu hin filanne paartiilee Oromoo hogganoota isaa hidhee waajiraalee keenya guutummaatti cufee guutummaa biyyattii keessatti cufee nuun immoo mana hidhaa keessatti nu naqee mana hidhaa keessatti nu gureetu qobaasaa ofiisaatiin dorgome. Kanaatiif kuni Oromoon hin filatamne. Dhaabii Oromoo keessa hin jiru. Adda bilisummaa Oromoos keessa hin jiru. Koongireesiin Federaalawaa Oromoo paartiin keenyas keessa hin jiru. Kanaatiif kan keenya miti kan ittiin jennaaf. Lammaffaa nu tiksaa hin jiru. Nu tiksaa hin jiru. Ormi saba isaa tikfata jenneer. Ormi daangaa isaa kabachiifata jenneer. Daangaan keenya kabajamaa hin jiru. Har'a naannoo Amaaraatti waan nama dhibu naannoo Amaaraatti dhufanii Wallagga fa'aa keessa seenanii qotee bulaa Oromoo arraba fa'aarraa kutunnaa geessanitti yoo ta'e. Qotee bulaa Oromoo naannoo biraarraa ganda biraarraatti dhufanii jechuudha. Utuu mootummaa qabna jennu akkamitti mootummaa keenya jechuu dandeenya kanaan. Eega nun tiksine akkamitti mootummaa keenya ta'a. Eega roorroo nurraan qolanne eega roorroo nurraan deebifne akkamitti mootummaa keenya jechuu dandeenya. Kanaaf afaan keenya dubbatan iyyuu malee sirni kun sirna keenya miti. Mootummaan kun mootummaa keenya miti. Kanaaf mootummaan kun mootummaa Oromoo jettu mootummaa keenya miti kan jennuuf kanaati. Nu hin filannes nun tiksines nun gargaarres. Roorroo jalaa nun baafne nurraan ittifne haga fedhanii nu haa godhanii alagaa jala alagaarraa nu ittisuu hin dandeenye. Ormaa nu ittisuu hin dandeenye. Karaa ba'aa fudhattan ammas jenne keessaatti dhufanii karaa jaalaa dhaabbatanii bakka sana Oromoon akka itti darbullee dhabee jira jechuudha. Karaa hundumaatiin roorroon har'a nuti keessa jirru nurratti fe'amee jiru waggoota 30-40 darban keessatti nurratti ta'ee hin beeku. Kun immoo yeroo namni nama keenya jennu achirra jiru ta'uu isaati kan baay'ee nama ajaa'ibsiisu kan baay'ee nama gaddisiisu jechuudha. Kanaaf qabsoon keenya ammallee itti fufa.